Ashamaa ashamaa, kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube, kabajamtoota firoota kiyya, qashtoota kiyya, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti jechuudha. Isin bira haa ga'u jechaatu, obboloowwan kiyya, firoota kiyya, qashtoota kiyya, jirtanii jirra, anillee isinifan jira. Didittiin har'a alatti gudii wayiitti hojjette alatti jechuudha. Prankii kutaa 24ffaati. Prankii osoo hin jedhamin nan yaale har'a jechuudha. Nan yaale, mee ofan naqaa godhe gaa jechuudha. Mee ofan sosochoose jechuudha. Yeroo hundaa mana keessatti manchaakkaa ta'uun gaarii miti firoota kiyya, maal taatan? Yeroo tokko tokko waxaa jechuun shaggaadha jechuudha. Kanaafuu didittiin akka yaalitti prankii osoo hin ta'in nan yaale. Mee sun hunduu prankii kan haga dhumaatti hordofaan isin jedha. Obboleewwan kiyya, firoota kiyya, maaliif isinitti fakkaate? Taalim haga dhuftutti isheen Finfinnee deemte dhimma wayiitii fi haga ammaatti hin galle. Didittiin yaaddoo ishiitiin gubattee jirti. Homaa gochuu hin danda'u. Kasala isin jalaa fakkaadheetan jira yaaddoo ishiitiin jechuudha. Kasala jechuudha. Kasala gurraacha beektaniitiidha. Isin jalaa kasalaa'eetan jira. Mee yaaliidhaaf alan bahee uffata yookaan immoo carqii uffata kofiyyaa haga asiitti hidhadheetu jechuudha. Fuulli kiyyu kun hin mul'atu. Calliseetan namatti kaadha. Calliseetan namatti kaadha. Micayyoon alaalaa yoo na laaltu, maali kun, bineensa moo? Maali kun, bineensa boolloo keessatti moo? Waan naan jettu natti fakkaata. Kaachuudhaan hin kaatte, bakka sadiittan hojjedhee yaalidha. Nan yaale, mee isin hunduu haga dhumaatti prankii kana ilaalaayi, bakkaa kara bakkaatti deematan prankii kana hojjedhe. Na jalaan tuffatina. Na jalaan tuffatina. Inni kan isin gorsuu barbaadu maalidha, firoota kiyya? Prankii yookaan immoo YouTubeii ilmaan Oromoodhaa guddisaayi. Wanta shaggaas hojjetu, wanta badaas hojjetu. Didhaa didhitti wanta tana balleessitee jirta. Wanta kana sirreessi naan jedha. Arrabsuun gaarii miti. Afaan keenya keessaa ijoollee namni biraa wal guddisa YouTubeii isinii galee, namni biraa jechuudha. Sabni biraa wal guddisaa jira. Nuyi garuu asumatti of gadi qabna. Maalidha wanti kuni? Waliif share haa goonu, share naaf godhaa. Bakka maa harka isin dhukkubaa. Mee share godhaatii na deeggaraa. Prankiin taane hin taane jechuudha. Fuulduraaf nan hojjedhaa. Yeroodhaaf garuu prankii kana haga dhumaatti ilaala. Warreen na arrabsitanillee baay'ee galatooma. Warreen na eebbisanillee galatooma. Ammaan booda nan arrabsina. Dogoggora kiyya, didhaa wanta akkanaa akkanaa balleessite jedhaatii natti himaa. Isinii galee? Na arrabsuun keessan homaa aan tokkoffaa isin homaa irraa hin argattan, na arrabsitanii ta'u. Haamleen didhaadhaa hin cabawattan, dhugaa argaa keessan, haamleen didhitti hin cabdu yoomiyyuu jechuudha. Nama takkaa nama lamaa hidhee jechuudha. Kanaafuu mee keessi keessan qulqulluu ta'aati, maalan isin godhe yoon isin bashannansiise hidheetanii be prankii kan isin hojjedhu. Didhaa micaa tokko amma maqaa isaa qeesiin haa yaamu. Maal naan jedha? Gowwaa dida. Oga viidiyoo dhumee oga fixatee ilaalee booda macarrashaa irra maal jedha dhumarra? Maali wanta akkanaan hojjetin, gowwaa. Gowwaa sii maanyaa. Gowwaan si'ii. Kanaafuu ammaan booda akka hin arrabsine. Si galee? Alabalazzaa didhitti yoo itti kaate jechuudha, fayyumaa nagumaa isin jedhe, si galee. Baay'ee si jaaladha, baay'ee si kabaja, nan qoose lamanyaa. Mee haga dhumaatti prankii kana ilaalaa. Baay'een isin kabaja, baay'een isin jaaladha. Subscribe fi share, like gochaa too didittii jajjabeessaa, ishii jajjabeessaa, nama fayyada. Baay'een isin jaaladha. Haga itaaleen dhuftutti isin hunduu prankii kana haga dhumaatti ilaalaayi. Waree isinitti baay'isee isin jira, dubbii isinitti baay'isee kan jira. Dhiifama naa godhaayi. Dhiifama naa godhaa, nagaan naa jedhaa. Ciao. Ashamaa, kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u jechaa ta'u, kabajamtoota Didaa Tube, har'a prankii part 24 hojjechuu barbaadee jira. Prankiin kun har'a mana keessatti hin hojjedhu, prankii kara alaattan hojjedha. Baay'ee rifadheen jira, baay'ee sodaadheen jira. Mee isin hunduu haga dhumaatti prankii kana ilaalaa. Mee prankiin har'aa kun maalidha? Isin hunduu haga dhumaatti na waliin hordofaa. Prankii kam akka hojjedhu isinitti agarsiisa. Uffata ni jijjiirra. Uffata jijjiirreetoo jechuudha nama sodaachisna, kabajamtoota Didaatiyu. Uffata gurraacha nan uffadhaa. Amma maalan godhaa, kabajamtoota Didaatiyu? Amma konkolaataa keessan jira, ትንሽ ወደዛ ነገር, amma konkolaataa keessan jira, uffata kana uffadheetan jira. Karaarraa osoo hin deemuu jechuudha, namoota isa kana uffadhee jechuudha nan rifachiisa jechuudha, kabajamtoota nan rifachiisa jechuudha. Isin bakkuma jirtanitti jechuudha viidiyoo kana share fi subscribe, like gochaa ta'u haga dhumaatti akkana waliin bashannantan isin jedha. Horaa bulaa, torban torban gaarii isiniif haa ta'u jedhaa qaba. Egaa kabajamtoota Didaatuu, akkuma argaa jirtan karaa namoota prank itti godhu deematan jira, nama barbaadatan jira. Isin hunduu mee viidiyoo kanaan har'a hin bashannanta hin jedhee nan beekaa, micayyoo tana prank godhu. Deemi deemi. Micayyoon hin bareeddi. Egaa kabajamtoota keenya, nama barbaadatin jira, bu'ee tan kaa amma kan prank godhu jechuudha. Inni bakka. Egaa akkuma argaa jirtanii amma na fuuldura abbaan saakiliin jira, kana irra hin dabarra. Inni biraa immoo ijoollee dubartoota alaala argama sana agartanii itti kaachatan jira, itti kaachatan jira. Run. Egaa amma immoo yaa'u haaraa naa ta'e, har'an jalqabee viidiyoo kana mee ilaalaa jira, amma bakka barbaadaa irraa bakka prankitti godhaa jiru jechuudha. Garuu ani tanaan dura prank alatti hojjedhee hin beeku, yaalatan jira, akka yaalitti naa fudhadhaa isin hunduu jechuudha. Fuulduraaf wantoota adda addaa ittiin bashannanuu dandeessanii, kan nama bashannansu, kan nama kofalchiisu isinii fidee dhufa. Haga sanitti wanna tana ilaalaa, na jalaan tuffatinaa jechuu barbaadan, kabajamtoota Diidaa Tube jechuudha. Ishi dhiifa manaa godhaa wanta hundaafuu. Egaa mee amma immoo haa jalqabnu maa isa lammaffaa, mee isa prank lammaffaa jechuudha. Bakka sadiitti kan hojjedhu waan ta'eefu. Run. እየተቀረጽሽ ነው ለዛ። እንዲህ እያደረግ waiting. እንክፈልሻ pause አድርጎ ፕሮፌሰር ስንት ብር? Action ጀመር። አሁን እንደዚህ አይነት ሴት አሁን Egaa kabajamtoota Diditti Tube, amma immoo zor zor jechaa jirra. Amma prank isa dhumaati. Baay'inaan illee sirriitti illee hin hojjenne, dhiifama naaf godhaayi. Naamunaadha kun kabajamtu yaaliidhaa fi mee isin hunduu. Run. Run. በቃ። Egaa kabajamtoota hordoftoota Didaatiyu, prankiin har'aa prankiin har'aa jechuudha baay'inaan hin hojjenne, isin kofalchise jedhee nan yaada. Borurraa iftaan irraa ka'ee ta'u jechuudha. Viidiyoo adda addaa ni hojjennaa, ittiin bashannantan, ittiin bohaartanii, baay'een isin jaaladha, baay'een ittiin bohaartanii jirtanii, viidiyoo yeroo biraa hin hojjenne jechuudha. Isin hunduu subscribe, share, like gochuudhaan akka nu hordoftan isin jedha, baay'ee isin jaalanna. Ciao.